Gugurraa Dodolaa. Qeerransi kee geerarre, qeerransi kee geerarre, qeerroon mataa daggalaa, qeerroon mataa daggalaa kaafarruu weerare. Gaafa Oromoon gabroome gabrummaa hin malle, gaafa hiikkaan gabrummaa nama hundaaf hin galle, warri dubbiin galteef dursanii ka'uudhaan, dukkana san keessaa dursanii ba'uudhaan, gaafa Oromoon of beeke diinatti beekkate, gaafa Oromoon gamtaan daangaa ofii eeggate, Oromoon Dodolaa dammaquuf hin turre, ummanni Dodolaa haqa ofiin gurgurre, hidda diinaa muree jiilcheera alagaa, of furee wal furee iticheera nagaa, dhiigsuu malee dheessuu hin beeku Dodolli, ijoollee Dodolaa hirraasuu ololle. Nuti Oromoodha. Maqaa tokko qabna, madaas tokko qabna, gadaan gama sanii anaafis gadaadha, madaan gama sanii anaafis madaadha, walitti hidhamneerra gadii fi oliini, qabaannus jabaannus Oromoo waliini. Tolli Oromoof tolaa Dodolaafis tola, lolli Oromoof lolaa Dodolaafis lola, jedhee akka Oromoof gatii guddaa laate, gootonni Oromoo kan Dodolaa baate, Jaarraa fi Lacoofaa seenaan hin dagatu, Jaarraan goota leenca kan lolaan taphatu. Nuti baallee qabna hin filannu balaa, nuti gadaan bulla hin bullu isin jala, akka diina taatan duruu isin beenna, diinatti hin gurgurru lafaaf lafee teenna, jedhee manaa mala maatii ofii dhiisee, beelahee dheebotee qorra keessa ciisee, garan baamoo culee kotoo fi koteeraa, koroo aashenatti, dhiira seenaa bara dheeraa ol kaa'e seenatti. Jaarraan Feelacoo jabaan biyyaaf lolu aaree, dhiirri lolaaf dhalatee otoo lolu jaare, gaafa gariin hifatee isa biraa galee, amma natti hin galu diina galchu malee. Nafxanyaanan koobarii bayan koobarittiin deebi'u, jaarraan daangan boo bahe daangan bottiin deebi'u, jedhee galuu didee lola itti fufee, otoo iddee loluu alagaa hargufee, Jaarraan Feelacoo wareegamee kufee, goonni duuti isaas garaa raase firaa, soodduuf awwaalli isaa garan baamu jira, gatiif galata isaa seenaan haa yaadatu, obsaaf yaadannoo isaa siidaan haa dhaabbatu. Abjuuf duula diinaa karatti hambisee, goonni jabaan biraa kan diina salphisee, Xibabuu Jaarsoo bu'ii falamaati, Xibabuun gooticha jabaa ganamaati. Warri qaataa warri kalee nama nyaataan akka malee abbaan biyyaa ana jedhee dhara iyyaa dhara fedhee duula hobolaa yaasee yuusee gulufuudhaan Dodolaa fi naannoo Dodolaas dhufuudhaan biyya abbaa qabdu faallaan dhufee faallaan qeesaatti dhufee abbaa ta'uu yaallaan doomi dirmi fafaayi fafee fafa kumaa fafa keen fudhannu hin feenu gonkumaa ofin kukkuulini haqa hadheessitee ofin tuttuulini waaqa of fakkeessitee gooftaan rabbi mootiin haqaa ati nama ati raqa ani namaaf hin sagadu sin kabaju siin badadu anis atis miila lama akkuma kee anis nama walin caallu walin tarru sin sodaannu sin gabbarru jedhee sodaa malee itti dhaadachuudhaan imala nafxanyaa afoo dhaabachuudhaan Xibabuun alagaa hargufaa as dhufe iddoo Hurufa jedhamutti kufe Xibabuun Jaarsoo bu'ii abbaan laafaa jabaa gola seenaa keessaa hambaa seenaa qaba. Gootonni Oromoo kan Dodolaa bahan kan qabsoo Oromootiif lafee dugdaa ta'an mootii of tuultotaa warri mataa horee Oromoof Dodolatti warri maqaa horee hedduu ta'anillee gootonni kaleessaa gootota hangafoota Dodolaa san keessaa gariin isaanii ilmaan Xaahiroo Yaayyaati. Xaahiroonni duree qabsoo ilmaan Aayyaati. Warra dura dursoo didda diinaa fedhe warra hunda dursee diinaan diina jedhe. Abbaa fi abbeeraa ilmaa obboleessaa warra dachaan dhabe mana tokko keessaa ta'us duuti jiilchee hin galchu golatti kan du'e awwaalataa dacha ulolatti garuu gaafa du'an ufiif jechan duune jiraachuu jibbanii dachiirraa hin buune anaa fi si'ii fi akka aniifati mataa ol qabannuu fi akka wal qabannee cubbuu lagannuu fi kan akka bahaniin dhumatan wal faanaa otoo seenaa qaban seenaa akka galaanaa seenaa isaanii seenaan seeraan hin katabne xaariif dhugaa isaanii seenaan hin lallabne haqaaf maqaan isaanii ukkaamamee rafe maqaaf madaan isaanii maatii qofatti hafe Kanaaf seenaa guura duuba seenaa bu'ee kanaaf tungee elma mucha seenaa gu'ee. Warra abbaa ilmaan gara qabsoo dhufe, warra abbaa ilmaan qabsoo keessa kufe, warra lubbuu qaalii nuuf kafalan tola, dodolatu isaanii isaantu dodola. Isaan santu ana biyya santu tiyya seenaa santu keeti seenaa santu kiyya odoo seenaa qabnu seenaa irra hin ciisu seenaan jirren himu seenaa jirun dhiisu gatii san lakkaahee ol kaahaaf galataa waan ol kaahamerraa dhaloonni waa barataa dhaloonni of bare mataa ol qabataa jedhee waan amanuuf ofii of ajajee haqaaf maqaa isaanii ulfeessee kabajee gaaf tarreessu maqaa gootota kaleessaa gootota hangafoota dodolaa san keessaa tokko Haaji Qaasim Xaahiroo Yaayyaati. Haaji Qaasim hayyuu hangafa aayyaati. Ilmaanii obboleeyyii waliin fi cabsaa biyya waliin lolaa bineeyyii adamsaa otoo haqaaf ifaajanii otoo haqaaf lallabanii otoo biyya ijaaranii otoo biyyaaf dadhabanii Haaji Qaasim Xaahiroo gaaja farasanii duuti nurraa fuutusi gaarri sun kufanii hurriin ambabbuutusi Haaji Qaasim Xaahiroo Haaji Alii Xaahiroo Haaji Huseen Xaahiroo fi isaan hafan biroo dhaloota galataati dhaloonni haa leellisu caffee jannataatti rabbiin haa teessisu. Abbaan Nashaa Huseen qixxeen nama kumaa Oromticha Oromoof jiraatan gadhumaa akka ilmaan hiyyeessaa barnoota baratan akka sammuu ofii barnootaan qaratan man barnootaa dhaabuuf uummata kakaasee humnaa fi beekumsa horii dhangalaasee suyyum gammachuufaa waliin itti xaaruun mana barumsaa dodolaaf hangafaa dodolatti ijaaruun mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa dodolaaf dhaabeera beekaa fayyuu kumaa fi kitilaa achi qadhaabeera. Gaafa dodolatti barnoonni jalqabe warri fagoo deemee barachuu dadhabe dhiyeennatti argatee itti yaa'e namni barnootaan wal baree barnootaan of bare gamanaa fi gamni madda yoomuun gogne biyya badhaasaniiru galaana beekumsaa dhangalaasaniiru. Beekaan achii bahee har'a geree biyyaa beekumsaan tolchaara hayyuun achii madde har'a biyyaa miti addunyaa oolchaara beekumsa hin caabne achii roobsaniiru biyyaaf ifaajanii biyya ijaaranii biyya boonsaniiru. Abbaan Nashaa arjaa galata dhibbaati ummanni ittiin boonaa alagaan jibbaati waan ummataaf ta'u maratti dadhabee waan ummataa na'uuf harka irra qabee jabaa biyyi qabdu ta'uusaa baranii badii inni hin qabne tuulanii raranii bara 1976 heebboo Sa'idoo Jaarraa heebboo dheekoo habsuu dawaanoo heebanoofaa waliin rashanamee du'ee bade goonni yoomuu gatii isaanii hin gatu dhaloonne. Ilmaan Abbaa Nashaa qabsoo manaa baatee xaahaa Abbaa Nashaa ashiquu Abbaa Nashaa lachuu diinni nyaatee akka lamuu jaraan biyyaan buune bu'aan isaaf ilmaan isaas nurraa fuutus du'aani Abbaan Nashaa gootaa du'a du'aan duune galaansaa galaana ameessa hin guune dhaloota ijaaranii aarsaa baasaniiti manni barnootaa sun ashaaraa isaaniiti barnootaaf dhaloota hidheera walitti seenaadhaan jiraata awwaalaa olitti. Gaafa dhiirran san dargiin jumlaan fixe dhiirri dhiirra waliin du'aan nurraa lixe tokko heebboo Sa'idooti jabaan biyyi dhabe heebboo jabaasani ka duulli dadhabe du'atu gaqqabe. Heebboo Sa'idoo nama taphaan turre biyyaaf uummatarraa rakkoo taphaan furre beekaa fayyuu biyyaa ta'uu hubatanii ilma isaa jaarraa heebboo waliin qe'ee fudhatanii kan akka Abbaa Nashaa Dawaanoo Heebanoofaa waliin bakka tokkotti lubbuu qaalii dhaban heebboo Sa'idootii fi waahiloonni jaraa jannataa jiraatan jiruu bara bara. Dhiirran seenaa qaban ka seenaa hojjetan odoo seenaa qaban ka seenaan dhokatan keessaa goonni biraa galatoo xuufeeti galatu qoricha nafxanyaa quufeeti. Harqoota gabrummaa didee gingilfatee weeraree geeraree iyyee arrifatee gaafa guyyaa dhiiraa gaafa allummaa shifaa urjii lolaa ta'ee lola keessaa ifaa ajajaa waraanaa olaanaa ta'uudhaan weerartoota diinaa faxooree dhahuudhaan odoo olaantummaa waraana labanii odoo olaantummaa waraanaa qabanii odoo mo'atamne waraanaan cabanii guutuu biyya tanaatti bonni dheeraan bu'e Margaa ardaan gogee maddaa malkaan gu'e sa'aa namni laafee beelaa dheebuun du'e. Gaafa balaan sun biyya injifatee ardiin torbaa beekee dhagahee rifatee balaa sana jalaa ummata baraaruu fi kan du'e awwaalee kan jiru gargaaruu fi gargaarsa addunyaan ummataaf darbate maqaa shiftaa jedhu sababa argatee sabarraa jallise mootummaan jallate. Naannoon kun shiftaadha shiftaa hin gargaarru du'us du'a jalaa shiftaa hin baraarru yoo gargaarsa kana ka barbaaddan taate koottaa galaa jedhaa shiftaa gaara yaate shiftaaf marartanii gonkumaan nahinaa shiftaa gargaartanii mootummaan nahinaa gara keenya koottaa harka nutti kennaa nuun loluu dhiisaa nuun araaramaa jenna jedhee warri dargii dhara waan farriseef gargaarsa argame irraa waan jalliseef hawaasa immoo beelaa dheebuun waan rakkiseef ummata qabsoofnuuf beelaan dhabuu mannaa yeroo fillee taatu qabsoo dhaabuu qabna jettee harka kennuun dirqama itti taatee dargitti of kennitus dhiirran gaaraa yaatee koottaa galaa jedhee erga galan booda galatoo xuufeefaa fi hidhaa qoode qooda. Leenca ummataaf jedhee hirmiin nyaanne nyaatee leenca gaaraa bahee adurratti of laatee mana hidhaa gannaalee keessatti darbatee otoo dararamee miidhaan irra gahuu waggaa 4 booda gaafa hidhaa bahu qabeenyi isaa guutuun dargiin saamameera lafti isaa caalmaan dargiin dhaalameera. Oduu akkasiin jiru sun akkasiin lufee gaafa dargiin cabe gaafa dargiin kufee miseensa abahoo ce'umsaa ta'anii otoo gahee ofii gahumsaan bahanii gaafa abahoon chaartaraa dhiibame ammas galatoon kee agaarfatti hidhame. Achis otoon turre uursutti geessanii odoo hiraarsanii jiruutti hadheessanii gaaf dhiibbaan addunyaa cimaan irra gahu akka namni hidhame hidhaasanii bahu waan addunyaan dhiibdeef dhiibbaa sana dheessaa isin baasuu feena hidhaa tana keessaa badiin keenya jedhaa koottaa mallatteessaa jedheetti lallabnaani qondaalli gaafsanii ani badiin qabu qulqulluudha ani badiin ani qabu Oromoof yaaduudha haqaaf dhugaa Oromoo qofa barbaaduudha yoo asii bahillee san godhuu hin dhiisu odoo sabni cabu hin boqadhu hin ciisu feetan na baasaa feetan na hambisaa feetan na ajjeesaa feetan na fannisaa jedheetti dubbannaan galatoon qeerranse isaaf waraana iddutti dhalate dheekkamse. Waan isaan jedhan inni waan hin jenneef deebii isaan hin feene ifatti waan kenneef kaawwan biraa baasanii isa hambisanii huursotti raarsanii odoo rakkisanii warri fannoo diimaa dhufee sakatta'ee akka rakkoo hin qabne argee bira ga'ee jaal galatoo xuufee baasaa jennaan ba'ee qeesaatti galee jaarsa biyyaa ta'ee otoo gama hundaan hawaasa ijaaru otoo waan danda'uun biyya isaa gargaaru jaal galatoo xuufee guyyaan rabbii qabee azalli isaa gahee gosaa biyyaa maatii jaalalloo jaalatu irraa adda bahee bara 1994 gara fuula rabbii nu biraa godaane rabbiin haaramaduu fi jannata olaane. Goonni goottan kanaa walitti hidhatu ka firri eebbisu ka diinni hifatu ka diinaaf gajjedhee hin bulle sarmeeti Haaji Qaasim Umarii Baammeeti. Diinii fi duniyaa haqaa waan lallabuuf jaalalaaf kabajaa ummataa waan qabuuf hidhaa fi miidhaan irra gahaa takka hidhamaa takka ba'aa biyya isaa keessa jiraachuuf rakkatee baqachuu doonfeene biyyarraa baqatee biyya Somaaliyaa fi Suudi Arabiyaa dhaqullee yeroofillee taatu diina jalaa maqullee kormi biyyaa bahe alagaa dheessatti hanga yoom miidhama biyyan ba'a keessatti jedhee gara biyyaa fuula qajeelfatee biyya waliin lolee diina hadheeffatee odoo lafaaf lafee biyyaatiif falmatu Haaji Qaasim Umar ka biyyi abdatu gaafa lola allummaa wareegamee kufe daargaa caaqarree bayaan boonaa Aliyyi lolofaa waliin nurraa lufe Haaji Qaasim Umar abbaan laafaa jabaa onnee sabaa keessaa siidaa moofne qaba. Abdaariin dodolaa silaa goota barga goota tokko keessaan goota biraa argaa ammas fardi seenaa naannessee naammaree nagahoo windhiisaatti na'aansa dabaree. Nagahoo windhiisaa gootichi ganamaa kan namuu jaalatu jaalatamaan namaa beekaaf hayyuu biyyaati hayyicha waa falu dubbataa dubbatee mirgaa mirqiin galu amala gaarii fi namummaan beekamaa yoo namaaf hin taane ofitti dheekkamaa. Jaalli abbaa xiiqqoo jaalli Kadiir Nuuree dhiirri dhiiraa waliin diina qiletti guuree yoo lolumachaahee danfee waan foolatuuf lolatti billisee dhaanfee waan lolatuuf urjii lola keessaa jedhee waama marre nagahoo windhiisaa gootan shaarre barre. Dargiin lolee wayyaanettis lufee wayyaaneenis lolee wayyaanee hargufee jabaa biyyaaf lolu jabaan biyya falu jaala isaa waliin dodolaa osoo galu waraanni wayyaanee karatti marsitee lafee isaanii urtee rasaasaan cabsitee gaaf cawwoo camarri diinni biraa nyaate isas madaan sun bubbulee tammaatee bara 1989 lubbuun keessaa baate. Didaa akka leencaa idda akka kinniisaa of biraa dhabnullee nagahoo windhiisaa jannata haa ta'uu fi kafaltiin gatiisaa. Dhiirran duraa keessaa jabaan gaafa jabdu namni jabaan biraa akka dodolli qabdu Haaji Galchuu Nuuree nama adda dureedha nama haadayyummaa dalagaan mureedha nama gosaaf biyya utubaa tureedha. Waan barbaade uffadhee waan barbaade nyaachuuf jireenya bareedaa barbaade jiraachuuf yoo xaaree gulufee barbaadeen alatti wanti an barbaadu naan dhufu manatti. Hojiif hojii qofatu mataa ol na qaba halkanii fi guyyaa hojjechuudha qaba jedhee waan amanuuf Haaji Galchuu Nuuree dadhabee hojjetee dafqa ofii xuruuree alaa fi manatti callaa tuulee galchuun fakkeenya ummataa ture Haaji Galchuun. Akka inni qabaate akka qabaatanii akka inni jabaate akka jabaatanii dhiirri daandii hojii ummata qabsiise dhiirri aadaa hojii ummata barsiise qabaadhe jabaadhe jedhee uf hin kuulu qabeennaa jabeennaan hin boonu uf hin tuulu qabeenyi an qabu qabeenya biyyaati ulfinni an qabu ulfina ummata kiyyaati jedhee ummata isaa harka irra qabee ummataaf ifaajee ummataaf dadhabee akka nagaan bulu namni nagaa argatee jaarsa nagaa ta'ee halangee qabatee isa dhugaa dabse dhugaa qabachiisaa isa dhugaa dhabe dhugaa argachiisaa jidduu namaatitti kan jaalala buusu garaa namaatitti kan jaalala kuusu Haaji Galchuun abbaa gamanaa gamaati Haaji Galchuun jabaa ulfaataa namaati hadha biraa dhabnus nu biraa godaanee jannata haaramaduu fi gooftichi olaane. Akka hin dhaabbanne imalli kaleessaa ilmaan hawwii abbootaa jiraachisan keessaa abbaan duulaa Huseen faa dhiirri jabaan abbaan duulaa dhiira gadi hin qabne qaban. Gaafa dhiibbaan diinaa hammaate garmalee qabsoo waaqoo guutuu keessatti uf dabalee harannaa bulluqi dalloo fi riiratti dhiira dhiirran waliin lole akka dhiiraatti. Gaafa lola faca'aa gaafa lola shaawwee gaafa lummaaf ossee gaafa diinurraa'ee holqatti uf dhossee abbaa duulaa ta'ee duula bobbaasuudhaan lolee lolchiisee diina hobbaasuudhaan duulli inni duulchise seenaa katabeera duulaaf ummata isaa mataa ol qabeera abbaan duulaa Huseen cabsuu malee hin cabu lola hunda keessaa ashaaraa ofiin dhabu. Abbaan duulaa Huseen qabsaa'aan buleessi qabsaa'aan qabsoo irraa hin raafne qilleensi hidhaaf miidhaan hedduu isarra gahullee biyyarraa baqatee biyyarraa bahullee aadaa gadhaan furee ummata araarsaa odoo sirnaan bahan gaheef qooda jaarsaa bakki dur dhaame waan itti jabaateef madaan sun kulkulee waan itti hammaateef bara 2012 keessa lubbuun isaanii baatee duuti isaanii sun du'a biyyaa taatee abbaa duulaa Huseen dirqamaan sabbarane goota ulfinaan malee qe'ee dhalootaatti ulfinaan qabbaran. Goonni jabaan biraa ka diinatti diine hangaftichi diina hangafee ciniine Haaji Qaasim Huseen sabbata dhiiraati Haaji Qaasim goota onnee sibiilaati. Akka abboota isaa gosaaf biyyaaf yaadaa fala dhaloota isaa of keessa barbaadaa ummataaf adoodee ummataaf rakkatee waan qaburraa qoodee rakkataaf darbatee ka hiyyeessaaf nahu ka hiyyeessa kiisu ka rakkataa furee dhabaa gammachiisu Haaji Qaasim arjaa fixee of argufu Haaji Qaasim hayyuu garaa cite sufu. Gaafa Haile-Sillaaseen harka kennee kufe gaafa sirni dargii harka banee dhufe qabeenya isaa dargiin guututti waan saamee fi abdiin isaa biyyaa guututti waan dhaamee fi horii ofii gurguree qawwee ofii bitatee obboleessa isaa abbaa xiiqqoofaa waliin walitti hidhatee goottan baddaa baalee waliin dalloo farannatti alagaa unkuree goota jaal guutamaafaa waliin lolaa ture. Haaji Qaasim Huseen jaalli jaallan durii goonni gootummaan isaa takka hin qabne xurii dhaloonni isaan qaran hin cabu hin doomu fayyaaf umrii dheeraa rabbittaa arjoomu. Silaa goonni Oromoo kumaa fi kitilaa bakka tokko dhabne tokkotu biqilaa kanaaf ilmi gootaa gootarraa dhalatee akka Oromoon jiraatu mataa ol qabatee gootichi kan biraa kan dodolaa bahe ka gurraaf gurroosaa ummanni dhagahe abbaa xiiqoo Huseenii Xaahiroo Yaayyaati abbaan xiiqoo irree qabsoo ilmaan aayyaati. Abbaan xiiqoo abbaan malaa abbaan xiiqii abbaan falaa dhiirri gaachana dhiiraatiin uumame dhiirri goraa morka gootummaan guutame otoo dargaggoomee dargaggeessan tahin otoo ka'imoomee sirbee dharraan bahin miidhaan diinni geessu aarii itti kaasee umrii ijoollummaatiin manarraa obbaasee bara 1959 qabsoo waaqoo guutuu keessatti makamee laga dhiirran buute of buusee argame. Abbaan xiiqoo xiqqaan xiiqiin bobeessite xiiqiin manaa baaftee bosona geessite dhiirran baddaa baaleetti waan makteef kaleessa dhiirran baddaa baalee waliin wal jabeessaa goota qabsoo baalee mataa ol qabachiise goota qabsoo baalee maqaa horachiise keessaa abbaan xiiqoo hangafa kallachaa abbaan xiiqoo tuuta ofittuu shanachaa goota kophaas lolee lola addaan galchu goota baddaa lagatti alagaa gangalchu. Dhiirri lolee lolaan baddaarannaa raasu odoo diinaaf jinnii godaa baddaa yaasu gaafa lummaa shifaatti lolli hamaan dhoohe gaafa tafaafuree diinni dhiiga boohe abbaan xiiqoo lolaan lolatti foolatee bookkisee boochisee akaahee booratee akka dhagaan dhahanii warra sammuu dhagaadhaa namaaf lafti baalee isaaniif ragaadha. Baddaa fi gadabii walitti birmatee baddaa gadabitti lolee injifatee injifannoon galus goonni diidaa baddaa lolli allummaa shifaa lola keessaa addaa gaddaa fi gammachuu hedduu galmeesseera lubbuu goota hedduu nyaatee balleesseera ta'us abdii murre warri gaafas ture warra laafaan turre. Lolli taphaa miti fiigicha ijoollee lolanii cabuun dhiiguu waan hin oolle gaddaa fi gammachuu lolli lachuu qabaa namni odoon jaalatin waan jaalatu dhabaa mirgi daabboo miti kan tola nyaatamu mirgi talaallii miti kan tola laatamu dhiiganii cabanii qilee bu'aniiti waa meeqa dhabanii lubbuu du'aniiti kan darbe awwaalataa kan cabe yaalataa dura deemna malee kan darbe dabarree duubatti hin deebinu kan darbeef mararree. Mi'aa fadhaa qabsoo hunda dhandhamuudha galmi keenna guddaan caallee argamuudha jedhee walii galus namuu murteeffatee diinni humnaan bulu humna jabeeffatee gaafa qabsoon laaftee dukkanoofte bariin gaafa akka dhabee harka laate gariin maandhee abbaa xiiqoo waraanaan cabsitee abbaa xiiqoo Huseen waraanni marsitee ijji sixi jennaan ijji kee haa badu ijji sixii keetiif innahum badadu ijji sixii jettu koottu atuu sixi yookiin oduu dhiisi naga keetiin lixi diddu afaan beektuun rasaasaan si idda didee maal na goota maal taata maal fidda jedheetti dhaadatee dhokatee karkoorraan ciisee jimbiilfatee ofirraa faxoorraan ilmaan wattaaddaraa itti hiiquu sodaattee ofiifuu caccaba battalaa godaante. Diina farra jenneen har'a firan jennu qawwee diinaaf kaase diinatti hin kennu yoo na dura duutanii baala isinirra buusaa yoo isin dura du'e baala narra buusaa jedhee gaarreen baalee keessa looyodoo jiraatu gaafa qabsoon laaftee akka hin taane taatu lolaan lola haqaa lolee dheebuun baane biyya Sumaaliyaatti yeroodhaaf godaane. Ta'us waan qabsoon uummataa galma hin gahiniif waan gumaa fi dhugaan Oromoon bahiniif biyyatti deebi'ee gara biyyaa galee gootota jajjaboo sabaatti of dabalee garba qabsoo keessa qaamaa qalbii lixee goonni qabsoo keessatti umrii caalmaa fixee Haaji Abbaan Xiiqoo Huseenii qabsaa haa gameessa har'allee lubbuudhaan ni jiru nu keessa haxxiyyaa harki isaa takka lafan buune. Dhuka seenaa keessaa qabu seenaan duune abbaan xiiqoo Huseen qabsaa hankaleessaa ammas umrii dheeraa haa bulan nu keessa. Jaal Ayyalaa Baatii immoo abbaan manaa bunee dhiira Oromoof jecha hadhaa qabsoo une dhiira harqoota diinaa gad jedhee hin baanne dhiira diina waliin Oromoo hin nyaanne dhiirummaa namummaa haalaa fi amalaan Dhiira waa hundumaan faayame Ayyalaan. Yayyiin bifan beenne ummata nyaatinii fi ba'aa hin dandeenye ummanni hin baatinii fi baddaa fi gammoojjii meeqa keessa lixee diina meeqa ajjeesee diina meeqa fixee dhiira koree qabee cabsu qabee cubbuu dhiira qabsoof cabee qabsotti hore lubbuu. Abbaan Yoosef Baatii gumaacha dhalootaa abbaan leencasanii abbaan Oromootaa dhiira ilmaan dhiirran of faana bobbaase dhiira ilmaan dhiirran Oromoo badhaase maatiin isaa guutuun diinaaf hin tililu maatiin isaa guutuun ka diina finqilu warra mana onsee qabsoof onnateedha warra dirree qabsoo qe'ee godhateedha maatiin Ayyalaa ka diinaan sarmine maatii jiruu dhuunfaa jiraateen argine warra qabsoo keessatti miidhamee cabeeru warra qabsoof jecha waa meeqaa dhabeeru. Jabaan maatii jabaa oomisha of keessaa abbaan qabsoo sabaa gootichi kaleessaa humna Oromoo cimsuuf jecha ofii cabe lubbuu Oromoo tiksuuf lubbuu ofii dhabe goota akkanaa dhabuun nu Oromoof gadda jaal Ayyalaa Baatii nama keessaa adda seenaan isaa dheeraadha himaniin dhumatu warra haqaa waliin jannata haa qubatu. Gaafa goonni lolu naannoo Dodolaati gaafa boolla qotan ilmaan hobolaati dubartiin Dodolaa dhiira biraan hafne gaafa dhiirri lolu dubartiin hin rafne dhiira dhaanfee lolu faarsaa dhiira rafee oolu aarsaa loli jettee si'eessitee dhiira dhiiraan qixxeessitee gaafa lolaa qe'ee tiksaa qe'ee eeddee gaafa galaa fuula ibsaa itti reebdee si'eessituun fuula gootaa tibbeessituun mana gootaa cinaan gootaa dubartoota. Kophaa gootaa miti goonni harka gootaati dubartoonni haati manaa jaal Ayyalaa Baatii bunee gubaa lolee kanaaf ragaa taati. Futtallee taruura'aa warra loon sangaa bashuula'aa warra jedhan san warra looniin bulu warra gurra bahe warra quufaaf misa abba torbaan gahe hiddaa hundee mootii sanirraa uumamtee jaal Ayyalaa Baatii ulfinaan heerumtee gaafa abbaan manaa isii lolaaf biraa bahu bunee gubaa lolee dubbiin garaan gahu. Bahuu kee malee galuu kee hin beeku anasuma taa'ee waan galu hin eegu waliin duulla malee si jalaa hin hafu alatti si gatee hin boqadhu rafu du'aaf jiruttillee hin qabu siin ala yoo du'e naan galii yoo duute siin gala jettee kakachuudhaan qawwee qabachuudhaan abbaa manaa waliin harka wal qabattee qabsaa'ota waliin kuftee gangalattee dubartii qabsooftuu hanga Somaaliyaatti duultee baqatteedha. Buneen gubaa lolee intala intalummaa guuttee dhalatteedha. Dubartoonni hedduun isiirraa laaluudhaan gootummaaf namummaa isiirraa dhaaluudhaan waan jajjaba hojjette dubartiin kaleessaa dubartii jajjabduu Dodolaa san keessaa Qananiin Magarsaas dubartii addaati. Qananiin gootittii gadabii baddaati. Qananiin Dodolaa dhalattuun dannabaa qeerrantiin hangafaa qabsooftuun jalqabaa osoo dubartummaa ofiitti hin qaanofne osoo dubartummaan ofiiteen daangoofne bilisummaan ilmoo caala jettee kaatee ilma tokko qabdu dhiiftee manaa baatee dhaaba abaa'ootti dhaqxee of dabaluudhaan magaalota adda addaa hulluuqxee galuudhaan hafuura dhokfattee diinota basaasaa dubartii gootummaan qooda gootaa baate gootittii gootummaan faana gootaa kaate. Gabrummaan najisa gabrummaa hin feenu harqoota gabrummaa baadhannee hin leenu jettee onnachuudhaan jabduun qabsoo falte booda guutumatti dirree qabsoo galtee qawwee hidhattee ol qabdee dhukaasaa dhugaaf ciniinnattee lubbuu diinaa baasaa otoo gootan waliin murattee qabsooftu odoo sabaaf loltee diinatti hadhooftu gaaf lola barraaqii gaaf lolli bunnise gaaf qaanqeerra saasaa samiirra bubbise Qananiin gootummaa olaanaan beekamte jaal Guutamaa Hawaasfaa waliin wareegamte. Garuu du'a isaanii an du'atti hin laalu har'as nama jiraa jiruun du'e caalu kanaaf du'an taane duuti Qananiiti onnee Oromoo keessa seenan bananiiti Qananii Magarsaa fi gootota hundaafuu rabbiin haanahuu fi qabriin ittaa laafu. Gootonni Oromoo kan Dodolaa margan egeree Oromoo kan of keessaan argan gaafa maqaa dhahu ijoollee ummataa Baqqalaan Dawaanoo ol bahee mul'ata. Goonni golga diinaa lolee nurraa kaase, Dodolaaf Oromoo goonni gurra baase. Baqqalaan Dawaanoo ijaa gurri sabaa, digirii jalqabaa ji'ooloojiin qaba. Akkuma eebbifameen hojii argachuudhaan, hojjetaa mootummaa ta'ee hojjechuudhaan, odoo biyyaaf oolchu beekumsa arjoomee, digirii lammataa barachuuf carroomee, biyya Neezerlaandii dhaqee barachuudhaan, digirii lammataa yuunivarsiitii Deech irraa argachuudhaan, beekumsaaf dandeettii isaa ol dabalee, waan baradhe kana biyyaaf oolcha malee beekumsa horadhe biyyarraan hambisu, beekumsa horadheen biyya ambaan gabbisu. Odoo saba kiyyaaf waa takkan hojjetin, odoo sabni kiyya jiraateen boqatin, jiruu biyya jiru akka waa wallaalee, jiruu biyya ambaa qananii sallaalee, siree ormaa irra gadi ciisee rafu, hireef siree gaariin gowwoomee hin hafu. Du'aaf jiruun illee biyya ofiitiin malti, quufaa fi qananiin sunaa hafu natti jedhee biyyaaf yaadee goonni biyyaaf gale, goota biyyaaf yaadu waan ta'eefi malee, gaafas biyyi tuni ta irraa baqatan, sirni gaafas jiru waan silaa lagatan. Baqqalaan Dawaanoo kana odoo beekuu, kan odoo tilmaamu, kan odoo herreeguu, wanti murteeffatee deebi'eef biyyatti waraabessan dhiisu Oromoo kiyyatti. Jiraadhu jiraachisee du'u Oromoof du'a, hanga jiru garuu faan Oromoo bu'a jedhee bobaa sabaa jalatti dhokataa, diina keessa taa'ee diinatti hojjetaa, kan gatii dhabsiise kootii warra mootii, Baqqalaan Dawaanoo goota Oromooti. Baqqeen gabaa sabaa keessaa hafuun feene, gaafa dargiin cabees cehumsatti seenee, cehumsa ceesisu se'eetti galullee, ce'umsa ceesisuuf gatii kafalullee, riqichi ce'umsaa raafamee caccabee, baaburri ce'umsaa socho'uu dadhabee, hanqisa gufatee karatti dhaabbannaan, garii hargufatee garii galaafannaan, baqqeen dubbiin galteef daddafee maquudhaan, naannoo dhaloota isaa Dodola dhaquudhaan, ummata ijaaree ummata gurmeessee, humna diidaa baddaa utubee humneessee, gaafa lummaa shifaa, gaafa lola kotoo, gaafa lola kooraa, baqqeen diina ajjeesee foon allaattii soora. Ibiddi qabsoodhaa boba'ee qabatee, lollachirraa ka'e bakka hedduutti latee, gaarreewwan Baalee keessa bubbuluudhaan, gaarreewwan Baalee keessatti kulkuluudhaan, baddaa fi gaddabi bulluqii harannaan guututti to'attee gootonni qabannaan, waan diinni humna ofii of haaromsaa dhufee fi waraana ammayyaatiin hulaa hunda waan cufee fi, Baqqalaa Dawaanoo, Saatanaa Dawaanoo, Shibbiruu Guyyee, Maammad Agaroo, Ganamoo Roobaa fataatee, gaafa hiriyyoonni isaa ergama adda addaatii fi ergamtee bobbaatee, baqqee kophaa isaa maadhee sanitti hafee, odoo duulli isaa ittiin galle dafee bakka inni jiru sareen diinaa ulee, Baqqalaa Dawaanoo diinni marsee bulee, bara 1992 harka diinaa bu'ee, hayyuun sun qabamee, achi buuteen isaa achumaan dhabame. Goonni jabaan biraa kan biyyi dhagahe, ka gurraaf gurroo isaa biyyi waliin gahe, Shibbiruu Guyyeeti kan diina shibbiru, goonni akka Shibbiruu hin jiraanne hin jiru. Ka lolaaf foolatu goota ija qaanqee, ka lolee moo'atu diinota daraanqee, ka diinni dadhabee, ka diinaan sarmine, kan gaafa miliqe barbaanni hin argine, ka hurriitti maree diina harkaa lixu, ka diina ija hidhee duubaan diina fixu. Shibbiruun shibbiraan argaa diinaan feene, gaafa akka tasaa harka diinaa seene, dhiira jiilu seetee jiilchuuf harka dhooftee, ummataan jiilchuudhaaf magaalaarra ooftee, Shibbiruun qabamee harka keenya jira, Shibbiruurraa laalaa, Shibbiruurraa jiilaa baradhaa yaa firaa jedhaa of dhaadhessaa mataa itti raasanii ummata afutti gaafa ol baasanii, Dodolaa jedhantu tana, Shibbiruu jedhantu kana, Shibbiraa jedhantu ana. Heeraroo jedhantu tana, Shibbiruu jedhantu kana, Shibbiraa jedhantu ana. Nageellee jedhantu tana, Shibbiruu jedhantu kana, Shibbiraa jedhantu ana. Diinni anaaf diinaa isiniifis diina, ilkaan na ciniineen isinis ciniina. Feetu lubbuun tiyya har'uma haa baatu, du'usi duuti an du'u fala isiniif haa taatu. Garuu hanga jiru haqa Oromoon dhossu, hanga jiru Oromoof qabsaa'uu hin obsu, qabsoo dhiisaas jedhee Oromoo hin gorsu. Jedhee sodaa malee boonee ililfatee, ummata boochisee, ummata injifatee, ummanni boohullee isaafuu rifatee, garuu gootummaa isaa ittiin boone biyyi, Shibbiruu Shibbiraa homaan goone iyyi, jechi gaafas jedhe jecha lafan buune, har'allee Shibbiruun lubbuun jiran duune, dhiirri haqaaf lolee lola keessaan galle, umrii harraagessaa haa jiraatu ammallee. Hambaan dhiirran kalee fakkaataan shibbiruu kan akka shibbiruu har'as lubbuun jiru. Goonni du'aaf bahee bira lufte duuti, goonni jabaan biraa Abbiyyuu Samuuti. Ilmi Samuu balbala torbaa, ilmi gudeedaa, ilmi kolbaa, ilmi Samuu, ilmi Abbiyyuu, ilmi haqaaf dhugaaf iyyuu, gaafa dhiibbaan diinaa cime, gaafa miilli haqaa time, otoo diinaaf gadi hin jenne, dhiira sabaaf gatii kenne. Jaal Abbiyyuu Samuu goon ija ibiddaa odoo biyyaaf lolu dhiiga diinaa iddaa, jaal Guutamaa Hawaasfaa biraa kufanillee, maadhee qabsoo hedduu shiraan cufanillee, qabsaa ni kufa qabsoon itti fufa, karaa kana cufan karaa kanaan dhufa jedhee jajjabaatee gootota jabeessaa, qabsoo sabaa baatee bakka biraa geessaa, akka lubbuun biraa tararan hobbaane waraabessa jalaa goototaan godaanee hogganaa abaa'oo olaanaa ta'uudhaan bara hedduuf qabsoo hogganaa bahuudhaan jabaa lubbuu ittore qabsoo kibba bahaa jaal Abbiyyuu Samuu haga jedhan gahaa, qabsaa of kennee qabsoo sabaa fure, qabsaa ibidda ija qabsoo ture. Namoonni jajjabaan maqaaf mataa qaban kan biyyaaf jedhanii lubbuu qaalii dhaban, warri goraa morkaaf manaa bahe aaree, warri goraa morka bakkaan gahu xaaree, kan akka Duulaa Beerajoo, kan akka Waayyuu Waaree, kan akka Abseenoo Nuuree, kan akka Kadiir Nuuree, Nageessoo Gafarsoo, Gammadii Gafarsoo, Jawaar Heebboo, Muusaa Huseen Xaahiroo, Waabee Ganamoo Benkaa, Abdoo Hanfootee, Dheekoo Tuqee, Abdii Gammadaa Barandaa Galchuu, Muhammad Jamaa, Shaanqoo Hammadii, Waaqoo Huseen Gishuu, Muhammad Amiin Aliyyi, Barsiisaa Daargaa Caaqarrii, Barsiisaa Addisuu Haajii Caalaa Hordofaa, Wankee Cirrii, Adamoo Cirrii, Waaqoo Salgii fi kan akka Yoosef Baatii, kan akka Dheekkamaa Sheekaa, Galatoo Dheekkamaa Faatii, dhiirran diina biyyaa iyyaa dura bu'an, dhiirran biyyaaf caban, dhiirran biyyaaf du'an, gootota Dodolaa hin fixu lakkaahee, kan asirraa hafe borutti ol kaahee, boru isiniin gahuuf har'a waadaa gala, gootota kanniiniif ulfinaatu mala, gootota hangafoota kan jirreef kan jiru, ka jiruuf qananii, kan jirreef jannata Rabbi nuuf haa hiru. Dhaloonni abboonni hambaa of duuba dhiifatan, dhaloonni abbootarraa ifaa qabsiifatan, akkuma abbootaa hidda diinaa iddaa, kaadhas qabsiisan qaanqee qabsoo diddaa, dhaloonni har'aallee dhaloota ibiddaa. Amaanaa abbootaa dugdatti baatanii, waamicha dhalootaa hundatti hirmaatanii, gatii Oromoof malu Oromoof kafalaa har'a gahaniiru ijoolleen Dodolaa. Ilmaan Dodolaa ilmaan Oromooti. Dodolaaf Oromoof waan kamuu ni gooti. Gugurraa Dodolaatiin Dodolaa ni mooti. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatooma. Qeerramsi kee geeraree, qeerroo mataa daggalaa, qeerroo mataa daggalaa kaaffarruu weeraree. Qeerramsi kee geeraree, qeerramsi kee geeraree, qeerroo mataa daggalaa, qeerroo mataa daggalaa kaaffarruu weeraree.